دبينتو مالف ديمتي جبابو متي سنيفينيما برا ترباتمي في تربة قافة independent of Djibouti فرنساي رابلي سباتي فرنساي رالفوماني باتين سيامالي أفهم براتموني سامالي أفهم فرنساي تي كوبيساني تاكيتي بريسو إمبيخاني سندن دينيسي قافة فرنساي جالا بلي سبهانساني موتو من زياد بري ولي إذا أمناجين نانا وعقادين كان أسفوني شانا سومالي أمنا ينان وري أفر جانين مهدوني سلما قد أهي جانين مال قد أهي روسا وري أفر قطعني جابوتين لفا سبا سدي جانيتي سيرا ساني الرخاين جاتشود سبا سدي سومالي إيسان جاوبيها سومالي أفر عرب جئ هيرساني لفا خاي جابوتي constitution جاءتي لالا أما إيسا جابوتي هنكبدو جابوتي خيستي إيسا أني إيسا لفتتن لف إيسا تيجوندن دو جابوتي انت إيسا تيجوندن دو because ownership of Djibouti is three tribes Somali, Afar, and Arab. Somali ogay numal tujira Isaaki jira Gadabursi jira Isa jira waan Somali ta'e cufaatu jiraachuu maaliif heerrisan kiliir godhee Isa qofaatu jiraachuu qabaa hin jenne. Tanaaf yeroo hunda yoo pirezidaantiin jara kanarraa ta'e itti aanaan Afaari hasadaffaa Arabaa jechuudha. Amma jarri Isaa xixiqqaan kun biyya akka biyyaa ijaarratee kileem godhu waan hin qabneef dirree dhawaa huursoo shinniilee maalii erergoota biyya jaldeessa bakkaan hin xidhadhe naannawa jaldeessaatti hin dhaladheeni jaldeessa naannawa kana cufa fudhattee ilaa gazeelaatti Isaland lafa Isaa jechuu feete lafti Isaa ta'e jirtu waan hin jirreef jechuu kanarratti tumsi maali Usmaa'il Umar Geellee jechuun maallaqa miliyoonan ganneqe jechuudha wanni kun akka ta'uuf. Usmaa'il Umar Geellee mootummaa eenyuti mootummaa Soomaalii kililii Soomaalii Mustafa Agjar itti aanaa namicha maraataa kiiloo 4 Abiy Ahmed ifi kantiibaa fi kaadree fi kolkolee dirree dhawaatan wali qabame maallaqni ganneqamee nama 270 kana keessa mallattoo eenyuti jira yoo jedhame argamuu danda'a jechuudha. Waan kana namni dhaggeeffachuu barbaadan. Dr. Hamid jala seenaa Facebookii keessa jira dhaggeeffadha. Kalee lolli achitti san boorama ta'e lola saamisa dachii firraa dhorkuudhaaf Gadabursi godhee jechuudha. Mucaan kilippii isaa olii gadiin deemuu turan Gadabursi daqiiqaa dhumaa wareegame san sagalensa an Zeyla afin du'e fuulli keessan kara Zeylaa je'eenii jechuudha ummata isaatiin. Nuti maal godhu jirra dirree dhawaa waliin qabna walii wanni takka qabnu hin jirtu. Takka waliin qabnu hin jirtu. Isa ifi Mustafeen gantuun kun ummata isaa gurmeessee duuba Oromoo waraanaa jira jechuudha. Kun hayyama eenyuutiin hayyaba ministara umne ministara mootummaa Itoophiyaa Gaash Abiy Ahmedin ta'u jira jechuudha. Abiin kana keessan qabu warri ettan kun deeggarsa Abiyin ta'u jira jechuudha. Abiy kana keessan qabu warri ettan hin dogoggorina. Warri nuti ilmaan jaarraa abbaa gadaati ilmaan waaqoo guutuuti ettan lafti baale hangam takka deemtanii beektanii lafa baale hanganaatu Ogaadeni firii dhiiga tokko doon buusin Ogaadeno kootu fudhadhu Mustafee akka Abiy je'en ni beektanii lafa meeqa lafa kalee guutamaa hawaasfaan keessatti mishigii tolfatanii diinan wal qabaa turan arra eessa jirti asirrool baatee anilma goota anilma Nadii Gammadaatiin an jetta Nadii Gammadaa yeroo isaatti waan godhe dirqama Oromummaa bahe akka dhiiraa dubbate akka dhiiraa lolee lolchiise jechuudha. Arra ati Nadii Gammadaatiin dhaadachuun
Kaayoo nadhii gammadaa sanirra dhaabbatte lafa nadhii gammadaa irra lubbuusaa kitimaa godhe san ha arra qabriinsaa bakka tana jirtiin agar dhaabbattee falmachuudha moo gootummaan kee moo lafti tee gaafa alagaa firamtu maraataan kiiloo 4 ta'u ilma abbaa gadaa teechu ilmi abbaa gadaa lafa abbaa gadaa dabarseen kannu ilmi abbaa gadaa hawwan abbaa gadaa gabbaasee rashanu ilmi abbaa gadaa abbootti gadaa gabbaasee rashanu faarsee bultoonni hogganan kan ajooni dhukkubsattan maaliif dalagatanii nyaachuu waan hin dandeenyeef cheeka isinii kan namusaniif waan dubbattaniif arra isaaf defend godhutti hin jirtan kiraayimi inni oromoo irra dalagu maallaqa fudhattanii dhoysu jirtanii jechuudha arra ministertichi biyya saniin bulcha jiru silaa sammuu qabaate silaa yaaduu dande warra isa qeequ kana dhaggeeffata malee warra isa faarsuu miti jechuudha tokkonsa yeroo hunda kasi faarsu kaboodarra deebi'ee boolla siif qotu jechuudha oromoo tanaaf hayyoonni oromoodha hayyuu qabnaayin gaafitiyya mirgaan qabaas jechuudha mirgaan qabaas oromoo waanin teef oromoon hayyuu ni qabaa jee deebi'ee chee godhuuf mirgaan qaba ummanni hayyuu qabu akkanan ta'u ummanni hayyuu qabu social media irra reefka walii fidee obboleessa ajjeesee makiinatti hidheen deemu ummanni hayyuu qabu obboleessa ajjeesee dhaabbatee boolla keessa awwaalee hin garsiisu ummanni hayyuu qabu obboleessi dubartii oromoo dubartii kabajaa qabdu harka hudduu duubatti hidhee way ayyooti hanga yettutti hin tumu jechuudha warri kana godhu jiran kun warri akkana gochaa kana godhu jiru warra rabbiin abaare gosti abaarte lafti oromoo yaa rabbi kanneen asiinarraa xaragii baasiyette warra xaragamee beeto arra oromoo irratti yakka hojjechuu jira jechuudha biyya arabaa keessatti kana silaa hayyuu fala qabaaf hayyuun keenya eessa jira hamooraa gimboot saban keessa jira masaay mokonnan bira hamooraa warra amaaraa keessa jira hayyuun keenya hayyuu nuuf yaadu odoon ta'in hayyuu diina wajji taa'e nurra yaadu jechuudha khalee oro amara ja'ani qabsoo oromoo waan godhan agartanii jechuudha arra oro faannoo ja'ani qabsoo oromoo maal godhu jiran oro faannoon maal godhu jirti oro faannoo jechuun kakalee kaleencaa bookisee arra ka adurree marrachuu jiru jechuudha warra joollee oromoodha qaalii lubbuu tana qabsoo bilisummaatiif kannite mirga abbaa biyyummaatiif kannite warri sablisee xiqqeessee wal ficcisiisee arra mooraa oro faannoo keessa jiru oromoorra yakkisaan dalagan xiqqaadha yeroon kana booda yakka walii dhoysan hin jirtu yeroon kana booda hanna walii dhoysan hin jirtu kabiyya keessa olla fi mootummaa sanirraa horii fudhatee lafa oromoo chabachabatee gurguratee ummata oromoo dhiiga boochisaa jechuudha ka'alaa qaamota diinaatirraa horii fudhatee mooraa qabsoo bilisummaa oromoo diigaa jira jechuudha warri kun godhu cufti ilmaan isaanii biyya alaa jiranii jechuudha cufti ilmaan isaanii biyya alaa jiran joolleen Kadir Johar magaalaan anjiru tana jirti nagayaan jiraatanii haati mana as jirti inni garuu achitti ilmaan oromoo lafarra gurguree haadha oromoo dhiiga boochise dubartii oromoo ta'uun fagaraa qabdu xiyyitii shiftaa isaatiin ajjeese miliyoonan fudhatee dhiiga sii dhoysaa jechuudha Ibrahim Yusuf ka arra lafa oromoo mallatteessee lafti tun ta oromooti miti je ilmaan isaa Kanadaa naqatee barsiifachaa jira jechuudha Kharakkatu eenyu ilmaan oromoo haadha oromoo abbaa oromooti jechuudha this is what it is dhugaan jiru kanaatu lafa jira jechuudha dala biiti takka Mustafa Ajar biiti takka ati mallatteessitee fi ogaadeen Itoophiyaan keessa jiru guutuu yoo dhufee mallatteessee lafti tun lafa warra miila dhiigaa kana jee cannot happen hin ta'u jechuudha hin ta'u seerri addunyaa waan lafa kaa'ee qabaa jechuudha tortora isaanii kana cufa ka gabbaase hayyoota gadabuursi ka UNESCO dhatti xalayaa barreessee waan kana
gingilchee gabbaase jechuudha. Hayyoonni keenya yoom amaarri duwida keenya rabbee kiiloo 4 seenee kaadiree na godhata. Yoom wayyaaneen morma kiyya rabbaatee Finfinnee seentee kaadiree na godhatti. Yoom amaarri masaraalee bubbulchu jiru kun angoo Oromoo harkaa maal harkaa angoo isin harkaa qabdan hin jirtu. Dhiiga Oromoo ganne qofa harkaa qabdan. Warra kanaafis hangamta akka ergamnee Oromoo sablifnaa malee hayyoonni biyya keessa jiranis baha Oromiyaa raakoo, kibba baharraakoo, kibba raakoo, dhiharraakoo lafatee ta gurguramu jirtu eega biddeena nyaattu eega harkattee lafatana dubbachuu waa takka dandeettiin qabdu jechuudha biyya san keessa. Maaliif you are slavery ati gabra bitatanii hayyatanii jechuudha. Sanuu gabra mana fiildii odoon ta'in hamana hacumaa cufa dura kaayanii achumaa nyaatu ummata isaa kadhuman dubbatu lafa isaatti sarbamtuuf hin dubbatu jechuudha. Gantoonni sabaa waan akkanaatti jiranii jechuudha.